Haadha warraa Sheekh Mahammad Tawfiiq yookaanuu Ummu Haazimii kennan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ikkafata? Haa banamtu? Haa banamtu? Sheekh, haa banamtu yaani kan. Marammaroo qabna qaba. Eh? Allahu Akbar! Haa banamtu malee dhiisna. Haa banamtu. Ammoo waan takka walii galla. Yoo walii galle qofa banamti. Xiqqaa irraa hanga guddaatti, haawwan hanga shamarranitti, dhalaa dhiirti yoo kan niyyatani waan hin jiru. Anuu wayii namtu jaasa qabu. Kanaafuu bikka Maashaa Allah tabaarakallah hundi keenya ni banna. Yookaan hin banna. Jaan kam goona. Ikkafa. Laa, boruu dirqama bara. Illee kennaa warri wiirtuu isaan sheekaa qopheesse kana kennaa kan xumuramtu koreen wiirtuudha Abu Islaam Ustaad Ahmad Sinkaroo akkasumatti illee hangaasaa bakka barattoota bakka hooggantoota wiirtuu bu'uudhaan kennaa sana qopheeffatan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ummu Haazim yookaanuu haadha warra sheekha keenyaa kabajamtuu fi jaalatamtuu sheekha keenya biratti, hunda hawaasa biratti sheekha keenya sheekha gootee kan nu argamte, barattoonni nuti barattoonni sheekha keenya Sheekh Mahammad Tawfiq isaanii qopheessinee akkana dhagarree irraa Rabbi hawwiyyaa yookaanuu zahaba jannata nama Rabbi haa godhu. Amiin. Kan jannata nama Rabbi haa godhu. Amiin. Akkana gaa takka ilmaasa takka naa deebi'e amma. Maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah tabaarakallah. Itti aansuudhaan kennaa sheekh keenya Sheekh Muhammad Tawfiiqiif itti nu aantu amma kennaan isaaniitiin kennaa koreen wiirtuu barnoota Islaama Oromoo biyya Masii qopheesse gama waltajjiitti bakkaawwanni agartee wiirtuudha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maasha Allah tabaarakallah. Itti aansuudhaan kennaan itti aantu haa qopheeffate jechuudhaaf Cibaadu Rahmaan, dargaggoota Cibaadu Rahmaan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Warroonni kennaa Cibaadu Rahmaan nu Heedaraatii fi Sheekh Siraaj kennaa isaanii qabatanii asitti nu eeggatan inshallah. Xumurayyaana haa. Hanga qophaa'an jeeti bara. Qophaa isin qophaa jira xumurayyaana. Kennaan amma kana jirtuun kennaa hoggantoota wiirtuun kennamtu. Allahu Akbar! Wiirtuun hawaasaa fi barattootaa fi barsiisotaa fi koreewwan hunda bakka buutee badhaasa kana ishee haa qopheessee haa banamu. Haa banamu. Haa banamu. Aboo daangaa. Haa banamu. Dirqama. Dirqama. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkuma reefu jennee namoota kennaa qabatan reefu galmeessaa jennee achuun nu galmeessanii warroota maqaa isin dhoyne kuni kennaa itti aansan qopheeffatee isin nu argama inshallah. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Ayi. Maasha Allah tabaarakallah jaame. Masha Allah tabarakallah. Maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah tabaarakallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Galaxy A55 5G. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Wanti tun maal? Telefon. Eh? Telefoon moo silki moobaayil? Oofee danyaa isin ammoo maal itti Galaxy itti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ibaadu Rahmaan dhufaa jirti, mee Ibaadu Rahmaan tana karaa dura naamee hiiki dura. Hiiki dura, mee Ibaadu Rahmaan dura. Awwa, karaa gadhiisi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Awwa, isin hundi Ibaadu Rahmaanimi? Ibaadu Rahmaan jirtu? Jirtu? Koreen teessan arbaa jirti jechuun haalaadha. Allahu Akbar. Awwa, gartanii? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haa banamtu. Haa banamtu. Lakkaa'amuu qabdi. Dura maal jenna dura? Maasha Allah. Tabaarakallah. Maasha Allah. Tabaarakallah. Duraa kan namuuga. Ammoo kannaa kana qabanu Ustaaz Naasiriin tana akkana tammeesi. Allahu Akbar. Kannaa irraa duree maal Ustaaz Naasirii ba'e. Innis kabanuu jira. Kabanuu jira innis. Hedduu jira bara. Inni waa hedduu jira. Haa, Akbar. Ustaaz Naasir boona kana lakkaaga. Taakka. Awwala kaaga. Waani. Waan jaayye. Aya. Ayye. Ayye. Lakkaa'usi lakkaa'usi. Hagasuma Lakkaa'usi. haga kennaan tun banamtu kennaa waliigala hawaasa biyya Masrii, kennaa hawaasa biyya Masrii ka waliigalaa warra asirratti nu qopheessan nu kennan Abweezii, Obbo Abdulkariim, Ustaaz Jaafar. Ahmad Ismaa'il yookaan Mucee obbo Abdulmaalik kennaa waliigala hawaasni biyya tanaa kennan haga qaban xiqqoo fi guddoo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Laaptooppii. Maal ta'e? Laaptooppii. Allahu Akbar. Bikaa kas. Bikaa kana malee, kana malee. Boorsaa. Meeshaalee jala nambisiin, jala nambisiin fide. Fidi jala nambisiin, hiiki dura. Kanallee bani bani. Kun moo beekamaami? Haya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kompiitara laaptooppii ajaa'ibaa, akkasumas illee boorsaa isaatii fi Meeshaa isaa guutuu wajjin. Inshallah. Meeshaa isaa guutuu wajjin haga waan irra kaanee kana godhan san maal maqaan sidha? Maawuzii. Maal itti maqaan sidha? Haga maawus illee hin hafne. Allahu Akbar. Ibaadu Rahmaan Rabbi isin irraa jaalatu. Rabbi isin haa galatoonfatu. Isin hundi Ibaadu Rahmaanii? وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. ربي سنا دايس، ربي سنا دايس، ربي سنا ملكيس. الله أكبر. شيء خلاص سر خيتها تقدر عباد الرحمن ورا مقالاتي. الله أكبر. Tamaam. Walitti qaba inshallah. Ayyee, guddaa galatoomaa isin jenna. Koreen agartee Ibaadurrahman kennaa sheekaa dhiyeessanii jiranii obbo Haydaraa fi akkasumas illee Jibriil guddaa galateeffannaa. Kennaa itti aantu harkaa inshallah. Allahu Akbar. Kennaan itti aantu akkuma reefu dubbannetti kennaa hawaasni biyyattii biyya Masrii akka walii galaatti shamarran, haawwan, dargaggeessa, xiqqaa guddaa osoo hin jenne sheeka keenyaaf nuu dhiyeessanii kennaa sana bakka bu'uudhaan Abu Yaziid, Abu Abdulkariim, Ustaaz Jaafar, Ahmad Ismaa'il, obbo Abdul Malikii fi akkasumas illee Sheekh Naasir Hamzaa dabalatee akka hawaasa biyya tanaa bakka bu'anii kennaa sana kana gaafanna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jarri amma asitti affeeramaa jiru kun koree hawaasaati. Hawaasa tokkummaadhaan waan kana dalage jechuudha. Koree hawaasa tokkummaa bakka bu'anii gurguddoonni keenya Ustaaz Jaafar dabalatee asiif bahaniiti gumaacha sheekaa insha Allahu ta'ala asit dhufaniiti nu himanii jechuudha insha Allah. Barakallahu fiikum, dhufaa jiranii. Giddumaan Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa jaalatu. Quuqaasa Rabbi sirraa haa buqqisu. Hirriba si hundee har'a Rabbi sirraa haa hojjisu. Sirraa haa hojjisu. Gammachuu wal Rabbi si haa baasu. Koreen teenya dhuftee jirti insha Allah. Barakallahu fiikum. Allahu Akbar. Haya. Gaa hawaasni keenya ka xiqqoo qabu, ka guddoo qabu akka waliigalaatti Sheekh Naasir illee silaasitti barbaada insha Allah. Sheekh Sharaf illee abshir. Sheekh Sharafuddin Ismaa'il. Hawaasa keenya hunda keessanuu ka gartee sheekh keenya gaggeessaa sheekh keenyaa nu hirmaate osoo ni fi xiqqaan jenne, guddaan jenne, bahaan jenne, dhihan jenne, hunda keessanuu bakka keessan bu'anii waan isin sheekh keenya gaggeessuudhaaf nu walitti cootan akkanatti hora hawaasni keenya sheekha biraan harka tokkoon afaan tokkoon bira nu ga'e deemanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. As keessa wanni jiraa kuni ni beektani sanii 100,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkas gaa insha Allah harka takkaan sheekatti nu kennitanii hawaasni keenya manguddoo fi sheekan illeen. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hawaasni keenya gaa hundi keessanuu guddaa isin galateeffannaa. Warroota keessatti hirmaatan hundi keessanuu guddaa isin galateeffannaa. Ammoo gartanii? Akkasuma Gartanii? Diin amma. Kuni akkanatti haa taa'u, kun akkanatti haa taa'u wayiif jenne, kun akkanatti haa insha Allah. Itti aansuudhaan ammallee hawaasni keenya warri as keessa jiran badhaasa yookaan kennaa sheekaa qopheessan qabanii kennaa isa illee insha Allah asuma bakka takkatti dhiyeessaanii xumura insha Allah. Jazakumullah khairan. Allahu Akbar. Allah barik lahu wa yazidu. Waan akkasii. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi barakaa godhu. Amiin. اللهم بارك له وزد له. Amiin. اللهم بارك له وزد له. Rabbi isin haa gammachiisu. Sheekha keenya illee Rabbi haa gammachiisu. Kannaan itti mufti gaa. Ni mufti miti. Hin dhaabbattu gaa. Manguddoota keenyaa fi sheekan keenya illee ni galateeffanna. Bakka nu adeemen. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kennaa itti aantu namni nuu kennu insha Allah Ustaaz Jamaal Fisik akkasitti beekamu Abu Yaasir, akkasumatti illee sheekha keenya Sheekh Sharafuddin Abbaa Ahmaddiin Abbaa Roobaa isaantu dhufee nuu kenna insha Allah. Allahu Akbar. Ammallee akkasumatti illee Abu Salmaan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abbaa Ahmaddiin Abbaa Roobaa, Abbaa Salmaan, Sheekh Sharaf. Ustaaz Jamaal Pistik. Allahu Akbar. Akbar. Isaantu dhufee kennaa kan nu kana inshallah. Allahu Akbar. Maasha Allah tabarakallah jaame. Allah tabarakallah. Maasha Allah tabarakallah jaa. Maasha Allah tabarakallah. Sheikh Jamal. Abba Madiyan. Abba Madiyan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abbaa Roobaa, Abbaa Salmaan, Abbaa Ahmadii. Jirani? Karaa banaaf kaa? Karaa banaaf be. Karaa banaaf inshallah. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan.